Lolaa guyyaa kaleessaa Finfinneetti mudateen seeminarii Mekane Seeminari kolleejii maanaajimentii fi geggeessummaa keessatti lubbuun namoota torbaa du'uun namni tokko dhabame. Kaleessa waaree booda bokkaa cimaa magaalaa Finfinneetti roobeen lagni bakka isaa guutee dambali'uun mooraa seeminarii Mekane seenuun mancaatii guddaa geessise. Seeminarichatti itti gaafatamaan seeraa fi miidiyaa obbo Aseer Seefuu BBC'tti akka himanitti lolaan kun galgala naannoo sa'aatii 10 mooraa seeminarichaatti cabsee seenuun himan. Balaa kanaanis namoota mooraa sana keessa jiraachaa turan keessaa lubbuun namoota torbaa yoo darbu dubartiin tokko ammoo hanga ammaatti barbaadamaa jiraachuu ibsan. Namoonni lubbuun darbee kanneenis mana keessa wayita turanitti lolaan kun akka tasaa cabsee waan itti seeneef jecha keessaa bu'uu hin dandeenye jedhan. Mooraa seeminarichaa keessatti barattoonni hanga 300 ta'an doormii keessa akka jiraatan kan himan obbo Aseer, mana jireenyaa barattootaa kun garuu gamoo ol ka'iinsa qaburra waan jiruuf barattoota ramiidhaan hin geenye jedhan. Konkolaattota dabalatee qabeenyi moorichaa keessa ture hedduun sababa lolaa kanaatiin akka manca'ee ibsan. Moorichatti ganna balaan lolaa kan mudatu ta'us inni kaleessaa garuu isa olaanaa fi lubbuu namaas kan galaafate ta'uu kan jalqabaa akka ta'e himan. Lolaa kaleessa mudate kun lubbuu namaa kan galaafate naannoo mana jireenyaa barsiisotaa fi hojjettootaatti akka ta'e fi namoonni humna qaban baaxii manarra ba'uun lubbuu isaanii akka ulfatan dubbatan. Yeroo ammaa kanas hojjettoonni balaa yeroo tasaa mooricha keessatti argamuun dubartii dhaabamsi tokko barbaachaa akka jiran BBC'tti himaniiru. Kantiibaa itti aantuu magaalaa Finfinnee aaddee Adaanicha Abeebee balaa lolaa guyyaa kaleessaa iddoowwan akka Askoo, Adaay, Ababaa fi iddoowwan kaanitti mudateen balaa lubbuu namaa fi mancaatii qabeenyaa geetti ergaa fuula feesbuukii isaanii irratti barreessaniin ibsaniiru. Guyyoota itti aananittis bokaa cimaan kun itti fufee roobu waan danda'uuf jecha jiraattonni of eeggannoo cimsuu qabu jechuunis dhaamaniiru. Oduu kanaan walqabateen namoota mooraa seeminarii keessatti miidha goofandii yookaan gargaarsi karaa onlaayinii namoota biyya alaa jiraatanii nama Saamuul Dureessaa jedhamu banameera. Namoonni gargaarsa kana gargaaruu barbaadanii karaa liinkii diskiripshinii asirratti isiniif keenyuun dhaqxanii gargaaruu dandeessu. Namoonni as keessatti miidhaman hedduun isaanii tajaajiltoota, luboota, barsiisotaa fi barattoota ta'uu hubattanii namoonni gargaarsa kanaan gargaaruuf fedhan keessumaa namoonni biyya alaa jiraatan karaa onlaayinii goofandimii baname kanaan gargaaruu dandeessuu isiniin jennaan maatii fi firoota miidhamtootaaf jajjabina guddaa hawwina. Yoo yaashama akkam jirtu hordoftoota keenya kabajamoo. Chaanaalii kanaaf haaraa yoo taatan sabiskiraayib gochuu hin dagatina. Viidiyoowwan isin akka qaqqabaniif mallattoo bilbilaa kanaa banaa gochuu hin dagatina.